dhorka Hinafaafi histi histi adda nama dhorka Gargar nama dhorka Rabbiin ja'u malee hin baatu na harka. Ibidda mala bishaanitu dhaamsa Jette jette nama harkadhee dawaasa Ibidda mala bishaanitu dhaamsa Jette jette nama harkadhee dawaasa Filannoo koo suma suma arraa fi borullee fakkaatu tokkollee Akka wal jaalannu ni beektaa wahallee Jaalallee wal gorfanna galle Jaalallee wal dhunganna galle Jaalallee jaalallee ati naaf wahallee Sin yaadadha hugayyuu. والجالتاني والبركة مالي مالي هلالا وجوني جيروتي يا جفانا زيت اللي جلوني جيروتي يا جفانا زيت اللي جلوني آتي سير كتانا Waan feetiin gaafadhu waan feetiin gaafadhu Arraan tana kanaan ayyaan kana fakkaata. Kanoo arfoon kana biteefi jira maallaqa dira kanaan kan naa biteefi maaliif har'a guyyaa isaanii guyyaa nikaa isaaniiti guyyaa hedduu jaalatamaa kabajamaa har'a guyyaa nikaa godhame arfoo hedduu bareedaadha waan ijoolleen qabu arfoon gammachuu keessa. Ani gammachuu keessa akkuma isin beektan waan dubbadhu walaalee jira. Kunooti gaa ana bareeda hedduu wallahi maashaallah kunooti daawwattoota keenya arfoon ayyaaniif sarpiraayiz godhu deema har'aan tana guyyaan isaanii guyyaa nikaa hidhatanii kunooti kana fakkaata waan bitameef maashaallah jaa isinis daawwattoota keenya. Haqa isaa taate wulii bahariis intala isa dheeyitee dhufte guyyaa dalagaarraa dhufte haram gorte gaafiin intarfuun isii godhaa oolu asirra dhaabbataa san booda kana kunoo kana booda abba qabdi akkasitti ayyaan arraan tana ariifoon karaa mana. Keenya warri lamii walitti dhaqaniiti nikaan godhamee jira. Waan hafee ayyaan mana sii galchuudha. Anis akkanumatti intala hin galchu jeetin arraan tana nama waa xiqqoo yaamneeti laaqana xiqqoo qopheessine Xiqqoo gammachiisneeti waliin asitti nama hedduun dhufanii gana namaatu hafee jira. Akkasitti wal geenyee xiqqoo bashannannee isis bohaarsineeti manatti gaggeessuu deemnaan isin jaa daawwattoota kiyya. Akkasii hedduu namni jaalalaan wajji ture qilleensaa jidduu seenaa qilleensi tokko jidduu seenuu jiraniin harka qilleensarra hedduu waa hedduu deemu jira. Saniif jecha ayyaani taariif dafanii wajji nikaa hidhatanii manatti hojii galuu qabanii jeetin akkasi murteessinee warri biyyaas walitti dhaqanii jiranii alhamdulillah rabbil alamin xumuramee jira ganaa ayyaan jaartii aarii fi haadha mana isaati. Serka jedhee anu wayii dura mana hin baane. Hireen koo darbee malee abadii man taane. Keessa garaa kiyyaa argee rabbisuma naaf kanne. Hedduu si jaaladha wayi kennaa koo jaalallee. Chaappaan itti qabamee jira ayyaan taariifoo taate rabbii wajji haa bulchu. Warra waliin urmii dheeratu rabbii haa godhu. Warra waliin biqilu ilmaan babbareedaa isaan caalu ka biyya fayyadu, ka nu fayyadu, ka lammii fayyadu, ka isaanillee itti tola oolan. Rabbi iddoo haa biqilchu. Warra urmii waliin dheeratu rabbi haa godhu. Warra aarii waliin filatu rabbi haa godhu. Warra riskii gurguddoo waliin argatu rabbi haa godhu. Haadha abbaa isaaniittillee kaarra dhaabbatee guyyaa kana gama lamaanii walitti dhufee haadha ariifoo, abbaa ariifoo, haadha ayyaan, abbaa ayyaan warra gammachuu isaanii tanaaf sababa tahee walitti dhufee wal firoonfatee dubbii tana xumurallee rabbiin urmii haa dheereysu. Nagayaa fayyaa rabbitti haa ta'u. Isaanillee warra haadha abbaa isaaniitti tola oolu rabbi haa godhu. Isaanuma kanallee biqilchee ilmaan isaaniitti warra tola oolu rabbi haa godhu. Nutillee rabbi nagee nutti haa ta'u. Isinittillee rabbi nagee haa ta'u. Haadha abbaa keenyattillee rabbi nagee haa ta'u. Urmii rabbi haa dheereysu. Haadha abbaa keessanillee rabbi urmii isiniif haa dheereysu. Haati ta'e isin jiraannaan rabbi urmii isiniif haa dheereysu. Abbaan keetillee isiniif gammannee jirra. Daawwattoota keenya akkasii guyyaan irraa guyyaa gammachuu ariifootii fi ayyaan. Har'a bakkuma abbaan bahar bakka kiyya siitu achi jira. Ani waan asii xumuree achitti yoo feete har'a waan jiru xumurii karaa mana isii galchi yoo sii mijaa'uu baate guyyaa sii mijaa'etti waan barbaachisu godhii galchi ayyaan amma booda tiyyaa miti teeti waan naan jeef anilleen hamilee si eeguuf qadaa xiqqoo fatiyaan godhi jeeni qadaa fatiyaan akkasi gootee har'a namaa nyaachisuu fadha ayyaan jettee dalagaarraa fiddee akkasi ayyaan qadaa dalagu jirti waan kanallee takka irraa quban qabdu sapiraayii ta'uu deemti sapiraayii sana naa miti ka godhu booda fatiyaa faatu dubartoonni kophaa ta'anii waa mara. Keenya keessummaan amma haariyaa seente sagantaa qabdu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أجاتو بيسا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hai. Keefee ture? Hordoftoonni nu guyya. Hordoftoonni keenyas keenya hordoftoonni guutummaatti keenya walumaa galatti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota nama hundaa warra nama hundaa kunoo kanaatti isin jirra. Har'a mana facaasuu bitta kamna facaasuu bi kunoo Intala kan nuuf jirti. Intala kan nuuf jirti maashaallah tabaarakallah akkana qadaa agaramne sababa kana ayyaanni irraa ayyaantu nama ni beeytanii. Qadaa itti jirra kottaa qadaa nyaadhaan isin jenna achumaanuu ayyaan mabruuk. Ingaddi kana nuti si armoonni gaddaa. La aadaa gisee yeroo xiqqoo bobboonis booyuun boonyaati. Biraanki dalagu jirti. Biraanki miti mufaajaan si godhe dhugaadha. Rifachuu qabda. Laa warra keenya san Laa nutti isin ni waasilan yoo ni haa godhan godhan natti. Laa godhan sin himne. Tukka minnaan himne. Laal anaaf aarifi wal mareete kalee warri aarifitu warra keessan dhaqeeti abbaa keessan isni godhee ni isaa godhamee jira. Garuu nuti waan nurra jiru immoo as akka nama tokkotti nu bira turte obboleetteenya geelitee. Doonii dhamoo xayyaaran balali'amaa.